Banneerra kaa gurra abbaa ganneerra kaa. Oromoon maalum godheree maalum gochuu dideree. Haqa argachuuf aarsaa gaafatte dhugaan otoo gad qabanii ol ka'anii guddata tulluu ta'a cabsuu yaallaan dheerata gogsuuf yaallaan jiidhata yoo qucarsan ni dagaaga dhoqqee dimnaanuu miidhaga. Ijoolleen si fakkaadde? Umriin tee meeqa sila? Ati hoo mindaan kee meeqa? Lamaan kanan gaafatanii. Hey, akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii isootii baga chaanaalii odeeffannootti argachaa itti bohaartanti nagaan naaf deebitan isiniin jedheen jira. Obboloota koo, an isoodha. Hanga xumura sagantaa kootti na waliin turaan afeerraa kiyya. Har'a wanta isiniif qabadhee dhufee jiru, yeroo darbe waadaa kan isiniif gale, koomantii irratti naaf barreessaa viidiyoo wayii isiniif gadhiisee, viidiyoo sana bukkeetti immoo lakkoofsa bukkee bukkee isheetti isiniif barreesseera. Lakkoofsa sana immoo nama mo'ate viidiyoo isaa hedduu isaa funaanee isiniif fida, akkasumas irreeti adreesii isaa isiniif hin kenna, akkasin jajjabeessan nan godha, maal viidiyoo information isaa hedduu isaa isiniif kenna jedheen ture. Akkuma waadaa isiniif galetti kunoo isiniif deebi'een jira jechuudha. Viidiyoo sana irratti kan mo'atee jiru shamarree kana jechuudha. Abiyyi fuudhanii deemanii. Lakkoofsa 2 fi lakkoofsa 12 irratti kan argamtu shamarree kanatu mo'atee jira jechuudha. Kanaafuu kabajamtootaaf hordoftoota tokko, guyyaa har'aa kana qophii keenya har'aa irratti kan ilaallu viidiyoo ishee hedduu isaa ni ilaalla. Akkasumas irreeti viidiyoo akkasii maaliif dalagdi kan jedhu irreeti ni ilaalla. Bu'aa argattoo maaldha kan jedhus isiniif nan hima jechuudha. Kabajamtootaaf hordoftoota tokko, xumura sagantaa koo irratti immooti eessaati adreesii ishee akkasin argattanii viidiyoo ishee hunda isaa seeraan hordoftanii isinitti hima jechuudha. By the way, kabajamtootaaf hordoftoota tokko, viidiyoo kana irratti keessaa filuu filuudhaan isin dhageessisa, isin agarsiisa jechuudha. Viidiyoo ishee kan beestii ta'e viidiyoo hedduu dalagdeetti, naannoo viidiyoo 200 ol dalagdeetti jechuudha. Isaan keessaati muraasa isaa yeroon keenya akka nutti hin fudhatamne godhee muraasa isaa kan namatti tolu, isin bohaarsu isin agarsiisa jechuudha. Viidiyoo kana irratti turtiin keessanii hanga xumura sagantaa kootti na waliin haa turu, turtii gaarii. Ollee banneerra kaa gurra abbaa ganneerra kaa. Oromoon maalum godheree maalum gochuu dideree. Okay, kabajamtootaa fi hordoftoota koo, shamarreen kun maqaan ishee Faayiziyaa jedhama. Kan isheen argadhe yookaan immoo viidiyoo ishee hedduu isaa kan argachuu danda'e TikTok ishee irraadha jechuudha. Kabajamtootaa fi hordoftoota koo, viidiyoo kanarratti wanta yaalaa ture shamarree kana fidee isiniif dhiyeessee gaaffii isin feetan gaafachuuf yaaleen ture, garuu argachuun hin dandeenye jechuudha. Social media isheen fayyadamtu keessaa TikTokii qofan argadhee jira. Yoon argadhee fi fidee oliin haasofna jechuudha. Haa ta'u, kabajamtootaaf hordoftoota koo, shamarreen kun viidiyoo akkasii maaliif dalagde jechuun, viidiyoowwan kana hedduu isaa maaliif dalagde kan jedhu oliin haasofnu. Shamarreen kun by the way qarshii argachuuf, followerii argachuuf, likeii argachuuf, akkasumas shareii argachuuf yookaan immoo beekamuuf miti kan isheen viidiyoowwan akkasii dalagaa turte. Hunduma isaa viidiyoo ishee keessa deemtanii yoo ilaaltanii Oromummaa kan ibsu yookaan Oromoo ta'uu ishee kan ibsu qabsaatuudha jechuudha. Abiyyi fuudhanii deemanii. Haa ta'u iyyuu malee Faayizaanii followerii 36,000 haa qabaattu iyyuu, garuu namoonni hedduu barbaadan yookaan jaallatanii kan hordofan miti. Baay'een isaanii viidiyoo ishee reportii gochuudhaan viidiyoo ishee akka TikTokii irraati haqamu, akkasumas irratti chaanaaliin ishee yookaan akkaawuntii ishee akka irratti cufamuu fi baay'een kan hojjetan hedduun ni jiru jechuudha. Kana hunda keessa darbitee viidiyoowwan amma kanaa gadhiiste jechuudha. Viidiyoo kana immoo yoo dhaggeeffattanii bal'inaan waan isheen jettu dhaga'uu ni dandeessu. Akkana takkana qabattee unoo viidiyoon amma uffata aadaa alaabaa Oromootiin faayame as tawaawaqe irratti duruu riippoortii erganii viidiyoon gubatee jira. Waan nama ajaa'ibsiisuu hojjete. ለምሳሌ ኮመንት ላይ የምትሰድቡኝ፣ እኔ የሰደበኝ ለመስደብ እምነቴም ባህሌም አይፈቅድልኝም። እናንተ ደግሞ ስድብ የራሳችሁ የግላችሁ ንብረታችሁ ስለሆነ ተንከባከቡት። ባህሌንና የምወደውን የምጠላው ሰው መለየት Baay'ee tokko kan natti tortedha jechuudha. Akka warra kaanii followerii argachuuf miti jechuudha. By the way, baay'een isaanii viidiyoo hedduu ilaalaan oola TikTok irratti. Viidiyoowwan argu yeroo baay'ee Oromoo ta'anii garuu afaanii biraadhaan hojjetu. Oromoo ta'anii viidiyoo isaan dalaganii waan biraadha jechuudha. Haa ta'u, kabajamtootaaf hordoftoota tokko, kun garuu afaan isheetti boonuudhaani followeriin koos yoo xiqqaate rakkoo hin qabu jechuudhaani viidiyoo mataa ishee Oromiffaan nuuf dalagdee nu bashannansiisaa jirti jechuudha. Kabajamtootaa fi hordoftoota tokko, followeriin ishee amma yeroo ammaa 36,000 irra jira jechuudha. Sa'aatiin viidiyoo kana dalagaa jirutti 36,000 qabdi jechuudha. Isin irratti deemtanii akkasin follow gootanii fi koomantii jalqabaarra Yaada keessan erga naaf barreessanii, akkasumas yaada keessan, gaaffii qabdan, yaada qabdan erga naaf barreessanitti, liinkii ishee fudhachuudhaan koomantii irraati fudhattanii deemtanii achiin follow gochuun ni dandeessuun isiniin jedha, kabajamtootaaf hordoftoota koo. Haa ta'u, kabajamtootaaf hordoftoota koo, viidiyoo isheen dalagdee hedduu isaa isiniif qabadhee dhufeen jira jedhee isinitti himeen ture. Adireessi ishee akkuma kanaatti argattu isinii jedheera. Viidiyoo best kan ta'e, bareedaa kan ta'e, isin bohaarsa jedhee kan hin yaade hedduu isaa collect godhe yookaan walitti qabee kan isiniif dhiyeessee hin beekini isiniif qabadhee jira jechuudha. Kabajamtootaaf hordoftoota, turtiin keessanii viidiyoo sana walitti qabamee jiru sana ilaaluudhaani isa kamtu bestiidha kan jedhu naaf keessu jechuudha. Koomantii irra ammas yoo dandeessan naaf keessu jechuudha. Isa isheen maal jetteedha kan jedhu koomantii irratti barreessuu hin dagatiinaan isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo like gochaa, share gochaa waan na waliin turtanii fi hunduma keessaniin galatoomaan isiniin jedha. Subscribe chaanaalii kana godhadha. Turtiin keessan viidiyoo dalagame hunda isaa waliin haa ta'u. Turtii gaarii. Intal. Kamisa ka intal naan jiru kun. Niin balleeyse. Lakkii, ni tolchite. Bar maqaa keetiin hin beeyneefin. Haadha dhiiraati. Maqaa kiyya wallaaltuus. Heerumteetuma moo? Lakkii, diqaalaan dalee. Wayu saamee inuu hin taane. Jechuun kiyya amma duraa. Ijoolleen si fakkaadde. Umriin tee meeqa sila? Ati hoo mindaan kee meeqa? Lamaan kanan gaafatanii. Guttee kan biraa bareeddu inni isaan of yaa barbaadu haa barbaadu. Garagalii, garagalii, deemii sarraa badii, waan toluun hojjetu hojii kondi badii kiinoo daandii hin taane sooba kee. Garagalii, garagalii, aan fedhe haa filatu, waan barbaade ofii, afaan kee, zippii kee, vaayibarii kee cufi miti miti. Garagalii, garagalii, banitii caqasii, yoo gurra qabaatte fiditii dhagayii, yoo manarraanfatte miti miti. Garagalii, garagalii, na barsiisti jedhee na ajjeesuuf kaatee, duutiin haara miti, durumaayyuu jirti miti miti. Isin jaaladhaa waan ofii, ergaan koo jara qofaaf. Hoggaa baay'ee wal baannee tamma garuu hin dandeenye. Hoggaa baay'ee wal baannee amma garuu hin dandeenye. Kooti jedhee ani. ዜግነት ዜግነት ይቀየራል ከሀገር ስንወጣ። ዜግነት እንሰጣለን ወደ ኢትዮጵያ ለመጣ። ኦሮሞነት በደም ነው ከአጥንት የማይወጣ። Olle banneerra kaa, gurra abbaa ganneerra kaa. Oromoon maalum godheree, maalum gochuu dideree? Yaallee hamma dandeenyu. Yaallee hamma dandeenyu, kana caala maal goonuuf? Xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulluuf. Yaallee hamma dandeenyu, kana caala maal goonuuf? Xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbulluuf. No, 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 I'm not Habasha. Borana Barento, ilma Oromtichaa. Oromiya, biyya tiyya, shanyi mootii, abbaa biyyaa. Oromiya, biyya tiyya, shanyi mootii, abbaa biyyaa. Walaloo Zalaalam Abarraa tokko sii jedha. Waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe. Waan akkasii kun isa rakkiseetu beekta. Akkamittiin caalii, akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa jedhe. Caalii sanyii dhiiraa, caalii sanyii guddaa. Kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne, gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee, qawween sii akaa'e. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Dhagahamu Harargeetti kollee sitti dhagahamu, Yaa'aasitti kollee sitti dhagahamu, Booranaatti kollee sitti dhagahamu, Wallaggaatti kollee sitti dhagahamu, Wallayyootti kollee. Harri dhiiga Hacaalu, boru dhiiga Juhaari rorroqee eessi dhufte. Abbaa firraa lola, abbaa firraa dubbata, abbaa firraa lola. Yoo abbaan firraa lole, eenyu siif lola? Yaa nafxanyaa nuti si kaastee, Abiyyi wajjin har'a wal taatee, waa gammadee aruuza godhattee, dhiiga gotaa, dhiiga leencaa ol qabdee dhuuyitee, ah yeah, ol qabdee dhuuyitee. Bilisummaan hin gaafadhe gaaffii takka, ani hin jaalanne jedhee dhagahuudhaaf teessaa waan isiinaaf deebiste haa. Sharaa shar godhu, garaa jaalalaattan godhu, xinnoo sabbataan shab godhu. Sabbannoo silaa hincita wayne sabbannoo silaa hincita si fudheen asoo salixa si fudheen gimbii kolixa sharaa. ጠቅላይ ሚኒስቴር ስራው ምንድን ነው? ቴሌቪዥን ላይ ይታያል። ችግኝ ይተክላል። አንድ ተጨማሪ ነገር የፖለቲካ ፓርቲዎች ያስራል፣ ባለሀብቶችና ባለስልጣኖች ትላልቅ የሆኑት ይገላል። Fageenya keenya gachaa, maaksii keenya keewwachaa, ni deemnaa bar irreecha. Nuufa ta'uu kaaqirroo, nuufa ta'uu kaaqarree, irreecha irreecha milkii, naftanyaaf bara cinqii, yeah. Une, boom boom, freestyle. Jawaar Baqqalaan abbaa keenya, Haacaaluun goota keenya, naftanyaan diina keenya, irreechi aadaa keenya, Finfinneef dirreen keenya, ol baaneet irra teenya akka madabii warra keenyaa, yaa. Dhugaaf falmachuun diina baay'atti, haqa argachuuf aarsaa gaafatti. Dhugaan otoo gad qabanii ol ka'anii guddata tulluu ta'a, cabsuu yaallaan dheerata, gogsuuf yaallaan jiidhata, yoo qucarsan ni dagaaga, dhoqqee dibnaanuu miidhaga, awwaalle jennaan mul'ata, afaan qabnaanuu dubbata. Dhugaan ilma waaqaati, waaqni immoo mootii hundaati, yeah. Gaafarri qabsaa'u kuni dhameera, biyya ormaatti baqateera. Haqaaf injifannoo saamamne, waan beeku dubbachuu uummanni rakkateera. Alagaa nutti gammadeera. Eegera dabeera, si tuffateera, uummanni ka'eera. Eegera dabeera, si tuffateera, Oromoon ka'eera. የዘርህን ችጋር ውርደት ልታወርሰኝ ሰቦኑማን ነጥቀ ለማኝ ልታረገኝ ደምሽ የኢትዮጵያ ሀበሻ ነሽ ያልከኝ get the fuck out of here። እኔ ኦሮሞ ነኝ። Nuti Arsiis miti, Baalees miti, Wallaggaas miti, Harargees miti. Nuti Oromoodha, qeerroo Oromiyaati. Laay laay laay. Jireenyaa fi jiruu kamtu dura dursaa? Oromoo kodansaa maaliin yakkisaa? Kanaaf lallabee falmataa mirgeessa, falmataa mirgeessaa. Laay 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 laay. Qawween qabnu jedhiini of kabachiisuun ni gumaani, dammaa of dibdanii afaani, maalum nu sossobdu malaani, haraara keenfeenu jedhiini, ajjeefne baafna dhiigaani. Har'aa jeese dagatus, har'aa du'e dagatu abaachaa hoo hoo. Harmaa muraanolee hin daagannu yoomillee abaachaa hoo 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 hoo. Kumaasan jala kofitan lammii koo Oromoo, kumaasan osoo hin baasin dhiifne lammii kee nyaamoo. Kumaasan jala kofitan lammii koo Oromoo, kumaasan osoo hin baasin dhiifne lammii kee nyaamoo. Jartuun kanaaf ammallee nutu turiitti hubadha, jallifnee damuufitti waan dhiifnu falmadha. Jartuun kanaaf ammallee nutu turiitti hubadha, jallifnee damuufitti waan dhiifnu. Lubbuu deebii hin qabne alaabaaf laatanii, abdii bilisummaa diigamaa garsanii, ol si kaasuuf jecha rasaasaan dhumanii, arras ilmaan nan kee abiddaan dhumanii. Ol si kaasuuf jecha rasaasaan dhumanii, arras ilmaan nan kee abiddaan dhumanii. Utuwwan Oromoo waamee qabnisaa, alaabaa Oromoo warreen ta'an aarsaa. Gootowwan Oromoo waamee qabnisaa, faajjii saba keenyaaf warreen ta'an aarsaa. Nadhii Gammadaa fi Alamuu Qixxeessaa, Maammoo Mazammirii Beellamaa Fattansaa, Insarmuu Kattoo Baatee Kibshaankoo, ol si kaasuuf jecha nama tarrakoo. Arsadaan argamte sin faarsa laamaako wareegaan argamte sin faarsa. Nyaate moo dhugeetti tola, namni biyya saffamatu buusaa dabarse kenna, jiraachuun itti mudatu. Hiyyeessi garaa kutate bishaan raafuutu gabbisa. Oromoo yoo waliin kahee adabbii hin godaansisa. Dhiqimmaanatti yoo dhufte ulaagaa maaliin callisu, jaboorsaa lafa kaawwanii afaan gaaluuf hin dubbisu. Nyaate moo dhugeetti tola, namni biyya saffamatu buusaa dabarse kenna, qananiin isa hawwatu. Ashama harka fuune, akkam jirtan ijoollee Oromoo, warra nu jaallattanii fi warra nu hin jaallanne hunda keessaniifu jechuudha. Anaaf Caalturra alaabaa keenya jechuu namni jaalattan ni jiran jee hin yaadu, tokko tokko yoo ta'e malee jechuu. San gubbaadhaan ijoolleen waan kana post gootanii olii gadiin deemaa jirtan kuni madda hinaaffaa ta'uu namni hundinuu ni beeka. Kanaafuu guutumaa guututtuu isin warri waan kana hojjechaa jirtan galatooma. Garuu jaalala alaabarraa kan ka'e hanga hojjechuu gahetti hojjechaa yoo keessa galaa kan jirrudha. Waa'ee alaabaa irratti kan wareegamuu dandeenyu naaf Caaltuun. Guutumaa guututti kun madda hinaaffaatiin jaa post godhuufillee yaalii hin qabu ture. Hamileen kiyyas ta'e ka isiitis kanaa jee hin cabu. Nuti waa'ee Oromummaa, waa'ee alaabaa irratti onneen keenya sibiila isiniin jaa. Adawwi maalee paastaa jedhanii nagayaan naa tura.